Ormootti baroome ababbaa danda'e. Ergamaan na baaftee galma kootiin na ga'e. Harka Ormootti baroome ababbaa. Yoo maal jedhe si quubsaadha wallaale, olmaa keetu qabeenya korra caale, silaan feetu matoo warqee dhammeete, si baallaa dhangalaanoo ulfinnan keete, karaa gaafe yaadni diinni qopheesse, gooftaan si fashaleesse. Gajjedheetan deema mana kittonnaan ol galee balchootuun jedhama adaara caaleen jedhini magarsi mimmaan koo si qofatu naaf hubata jijjiiri maqaa koo kan gosuma abdeeni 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 abbaa koo gatiini. ሰው ፊትን ያያል ቁመት፣ እግዚአብሔር የጠራው ይበቃል። ዳዊት ዳዊት በአዲሱ ኪዳን ወዶ መርጦኛል። Walitti sobaa namni waan jedhe yaadatu, namoota baay'ee abdadhee yaalee situ waan danda'e fuudhee. Jiraataadha. Obboleettii koo, dhugaan ኢየሱስ ነው። ጊዜ ኢየሱስ ብቻውን አዳኝ ነው። ዳን የሚቻለው አንዱ በኢየሱስ ነው። ኢየሱስ ይወድሻል። ዳን ይቻላል። መጽደቅ ትችያለሽ። ከሞት ወደ ሕይወት መምጣት ትችያለሽ። ከድንግል ማርያም የተወለደው የናዝሬቱ ኢየሱስ ብቻውን አዳኝ ነው። ልጅ መሆን ይቻላል። መዳን ይቻላል። መጽደቅ ይቻላል። እሱም ደግሞ በአንዱ በክርስቶስ ብቻ ነው። ኢየሱስ ለዘላለም ይወድሻል። ኢየሱስ ለዘላለም እርሱ አዳኝ ነው። Obboleessa koo, Yesuus Kiristoosiin salphuu kee gootee yoo fudhatte jireenya bara baraa argachuu ni dandeessa. Jireenyi Yesuus keessa jira. ፍና ኃጢአት ተሸነፈ፣ ሞት ተሸነፈ። ያሸነፈው አንድ ብቻውን ኢየሱስ ነው። ኢየሱስ ሞትን አሸንፏል። ኢየሱስ ኃጢአትን አሸንፏል። ኢየሱስ ለዘላለም እርሱ አዳኝ ነው። አንደኛውን ከድንግል ማርያም የተወለደው ብቻውን ኢየሱስን መስማት አለብን። እሱን ስንሰማ ሕይወት ማግኘት እንችላለን። እንደዚህ አለ፣ ጽድቄን አለ፣ መንግሥቴን አለ፣ እሹና ፈልጉ አለ፣ ሌላ ሁሉ ይጨመርላችኋል አለ። እንግዲያውስ ወንድሜ፣ በዚህ ምድር ላይ የሚገለጠው አያስፈልገንም ማለት አይደለም። ለስጋችን ሊያስፈልገን ይችላል። ለነፍሳችን ግን ሕይወት ሊሆነን አይችልም። ለነፍሳችን መዳን ኢየሱስ ክርስቶስን ማመን ብቻ ነው ሕይወት ልናገኝ የምንችለው። ሰራፍ ኃጢአት ተሸነፈ፣ ሞት ተሸነፈ። ያሸነፈው ክርስቶስ ነው። ኢየሱስ ይወዳችኋል። ኢየሱስ ያፈቅራችኋል። በሙሉ ኪዳን ላይ አባታችን አብርሃም አምኖ እምነቱ ጽድቅ ሆኖ ከተቆጠረ፣ ዛሬ ደግሞ ጽድቅ ልናገኝ የምንችለው ኢየሱስ ክርስቶስን በማመን ብቻ ነው። በአዲስ ኪዳን ጽድቅ ልናገኝ የምንችለው ኢየሱስ ክርስቶስን አምነን ጽድቅ ልናገኝ እንችላለን። ጳውሎስ እንደዚህ አለ፣ በነጻነት አለ እንድትኖሩ ክርስቶስ ነፃ አወጣችሁ አለ። የትኛው አማልክት ነው? የትኛው ጣዖት ነው? የትኛው ስም ነው? እኔና አንቺን ነፃ ያወጣን የቻለ? ነፃ ያወጣን አንድ ነው፣ እሱም ኢየሱስ ነው። ኢየሱስ ብቻውን እኔና አንቺን ለሁላችን የመዳን መንገድ ሆኖ ከድንግል ማርያም ተወለደ። Waaqayyoon abdachuun bu'aa gurguddaa qaba. Hinduu warra kansaatiif yaada gaarii qaba. Namni yeroo hundumaa qalbii isaa gooftaan eeggatu gonkuma waan manaa ba'eef hin irraanfatu. Namni yeroo hundumaa qalbii isaa gooftaan Sin jiraata hin baadhu namni kee, lafee koo seenee na nyaatee jaalalli kee, guyyaan dukkanaa'u sin jiraata hin baadhu namni kee, ogeessa koo si qabadheeranii hin fottokuu dameen ko'aalanii. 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 Gargaaraa koo, gaaddisa koo, akka kee ban jira. Gargaaraa koo, gaaddisa koo, akka kee faan jira. Gargaaraa koo, gaaddisa koo, akka kee ban.